gareen shiroo keessatti beellee fi adda waraanaa hundatti barbaada akka jiru tajaajilli koominikeeshinii mootummaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoopiyaa raaduu yeroo kanaaf qindeessinisinitti himnaa turtiin keessan nu waliin ta'u. Jumtaan TPLF kaleessas diina uummata Oromooti. Addalla diina uummata Oromooti. Diina sabaaf sablammiiti. Manni keenyaa hona. Lati keenyaa hona. Isaan dhaginu akka seexanaa jira. Akka seexanaa jiru kana hin qabna. Hinkana wal qabannee wal jaalannee harka wal keessa naqannee mootummaa keenya cinaa hin dhaabbatu. Ilmoo kan kootis kenneen achi qaba. Hammas yoo barbaachisaa ta'e mana ammas ijoollee dhiiraa lama qaba yoo kenneen nan kenna. Ofiifi galaa qopheessi yoo jedhan naqeen bira dhaabbadda. Ilmaan keenya nuyi foon keenya damii keenya ni dhangala'aa jiru jechuudha. Waa tokko waan irraa of qusan nu qabnu kaa'a yoo jedhame jechuudha. Abadan birriidhaanis qabeenyaa keenyaanis waan qabnuun hin gargaarranu. Dubartoota irraa dhaquu ta'e gama. Yoo kennuu ta'es kennuu ta'e gama. Kana hundaanuu iyyuu hin gargaarra. Wayyaaneen siichi nu bulchitu waa tokko waan qabnu maaliinuu hin gargaarra. Itti saraayyaa biyyaa kana hin gargaarra. Bukkee dhaabanna maaliinuu. Biyya teenna hin daffaran dubbiin duraan nu galteen jiru. Reefi nu galte. Reefi dubbiin nu galte. Kanaaf juuntaa SLF eenyu warra jedhan sani nuuti hin barbadeessina. Gareen shiroor keessaa TPLF adda waraanaa hundattuu barbaadaa akka jiru tajaajilli koominikeeshinii mootummaa beeksisee jira. Sababa sabummaanis namni shakkame to'annaa jala oolee akka hin jirre simameera. Nuur Amaanuu dabalata qaba. Itoophiyaa diiguuf kaayyeffatee socho'aa kan jiru gareen shiroor keessaa TPLF adda waraanaa hundattuu rukutamaa akka jiru ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa ibsa kenneen beeksiseera. Ministeerri ministeera tajaajila koominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu haala yeroo irratti ibsa laataniin gareen shiroor keessaa kun adda waraanaa hundattuu barbadaa'a jira jedhaniiru. Wararee haayil batalaayyu gimbaroj. Torban dabarsine kana keessa gareen shiroor keessaa TPLF tarkaanfii ofirraa qolachuu taasisus adda waraanaa hundattuu hin milkoofne. Keessattuu adda waraanaa warra iluu miillee fi kamiseetti aleellaa jabaa fudhatameera. Garee diinaa irratti kisaaraan humnaa fi namaa fi meeshaalee hedduu ga'eera. Yeroo torban tokko hin guunne keessattis humni diinaa 10,015 ta'u barbadaa'eera. Kanaaf ammoo madaa'eera. Kun boojiyameera. Kutaa waraanaa hedduu ammoo jala bittinnaa'eera. Hanqina dhiyeessii fi maaliif naannoo ormaa keessa seennee duunaa kan jedhurraa hooggantoota diinaa fi loltoota gidduutti rakkoon jabaan uumameera. Carraa kanaan namoonni nagaa dirqamaan waraana kanatti galan raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaatti harka akka kennatan mootummaan dhaamsa dabarsa. Magaalaa Finfinneetti shirri gareen shiroor keessaa kun raawwachuuf ture qindoomina uummataa fi humna nageenyaan fashalaa'uu isaas ministerichi himaniiru. Gocha shiroor keessummaaf walfachuuf kan ture meeshaan waraanaa hedduus to'annoo jala ooluu isaa Dr. Laggasaa Tulluu himaniiru. Sochii hawaasaa fi qaamolee nageenyaa qindaa'aa ta'een hawaasaaf sodaa kan ta'an meeshaalee waraanaa hedduu hidhannoolee seer-maleessaa dookumentii seeraan alaa akkasumas maallaqni biyya keessaa fi alaa lakkoofsaan hedduu ta'e torban kana keessa to'annoo jala ooleera. Meeshaalee waraanaa lakkoofsaan hedduu ta'an ammoo iddoo balfiitti gatamutti argamaniiru. Lakkoofsi ergaa namoota harka qalleeyyii ta'anittis maallaqni miiliyoonotaan lakkaa'amu argameera. Manneen shaaraa keessattis paaspoortiiwwan maatamaanii fi meeshaaleen seeraan alaa hedduu argameera. Namoonni gochaa kanarratti bobba'anis to'annoo jala oolaniiru. Shirri garee juntaa Finfinneetti yaades qindoomina uummataa fi humnoota nageenyaan fashalaa'eera. Carraa kanatti fayyadamuuf gochaa seeraan alaa qaamolee nageenyaa raawwatanis adda baasuun seeratti dhiyeessina. Nageenyaa fi tasgabbiin magaalaa Finfinneef jecha iddoolee garaagaraatti sakatta'iinsa taasifameen namoonni to'ataman akka jiran kan himan Dr. Laggasaan haa ta'uutii to'annoon kun saba irratti kan xiyyeeffatee miti jedhaniiru. Sochii garee shiroor keessaa TPLF fi ergamtoota isaa kan ta'an kanneen akka shanee biyya diiguuf taasisan tumsaniiru. Jedhamanii shakkaman malee mootummaan beekamtummaa saba tokko irratti xiyyeeffatee to'ataa jira kan jedhu yakka bu'uuraa akka hin taane mirkaneessuun barbaada. Sababa amantii fi iddoo dhalootaa isaa bu'uura godhachuun namni shakkamee to'annoo jala oole tokkoyyuu hin jiru. Garee shororkeessitootaa kunneen kaayyoo keenya galmaan nuuf ga'uu jedhanii kan gurmeessan
sabab ura godachun wantefim namusta isan degir sa dataisan yero to atamanitti sabakenyaratti yefatejechun kayo isani galmangof sochow birmaduma biye sa kabachi sufu manni hirmanna isa cimse tifu kambekse tajajili communication imotuma misin sunrayat sabiya durani kumatamatti lakka mangara dawrana timaluni fi gachena to tifu isanis ipsich ifom seram Ministra Mumetiana fi ministra Imala Damaka Mokonin Afrika Bahati Ergama Adda America Jeffrey Fililtaman Wali Maria Taniro. Marika Nanisi Warani Gare Shrorkisa Abuti Walinga Gefa Majru Halka Minna Bachoka Kabulal Tsun Ergaman Adda Kun Yada Furmata Kangafta Yoto Obudamaka Anise Genotopia Psaniro. Bala Lint Iyara De Gersana Momaf Gara Kombol Chafila Libalatita Samufi Eyama Munisi Marika Nani Mamera. Karena nanti kreatif konkulata wan degar sana mau mafian ibu sedih jatuh misalnya kasihan ia memukan himan obodam makan lamilene Amerika itu pihak sejarahan elalci sunisik undal tony kunin ya dewal jijiraniro karena TPLF nano amarafi afarit ya lelala wacajrun midade nak defi namu macam agak kapsisa kajrufi midant insamu cima ummat rangga hajrachu sobodam makan ibsaniro karena syurur kesakun nano lelaming gadila kisah kabaud iban ratikan tais pemuk Akak abusi obodam makan ya ada cisa ni jero. Oromiati socin nama fkonkolata halkan sa saditi hangga kuda tokoti orkameture kafamera. Komandi postin nan nicara wilapsi arifa cisa kora cudan dinag deratit iba fidunisa wambe kamefi ajel famni orki socin nama fkonkolata guyaharati egale. Kausa abana langa wali galo romea beksi sejra. Tadi sa tarrafat urdofi. Abana langa wali galo romea. Rawi hojirra olma lapsi arifachi sarati media li daf ibsa kendin. Kajil famni orka sochi na mafi konkolata. Kanandura darbeture kausa beksi sejra. Orki kunduran sadasa sadirra egale. Alkan saati sadi hanga sa kudatoko tit orki kameture. Amma kausa abana langa wali galo romea adia dunya emat ibsaniru. Amarra egale Sochin nama aku maduran sanit kandebu tak usah toko fae cut. Sochin nama saat ini sedih aku dah toko fi walak kajat ame kan labs ame itu re amaf aku maduran sanit namni karabar baj saat itu sakat taut sakat tamudan halan lagi nyuma nanung kenya ti ega murat ilabathe akat maduran sanit socho akadandau ke ejre cut ini beratis konkolata ujinis walikabathe amaf konkolata ni aku maduran san saat Orki toko mele kan socho dan do tausa hubata muka wechul. Kanar raga fajan nugaru nanole ken nanno kenya keset exceptionally godinan ni toko toko halli nagenyu mwansani yachisa kante nanno kenya kofosontein jiratota nanno kenya tis tiko rakisa kanto injira jadame imbekama kunisk amni hundu imbekama antef. Izzicce chula ajel chinanno kenya barbachisa gafa te argameti godinoto tokoto korratti orkinamatis sosochi orkinamatis sosochi konkolatatis orku akadendo hala ifatein beka muqawaychul kanaf guyara rakase akkatu maqajel famasak nanno kenya keisati tuma mejrun orkinama orkin konkolata yeruf kanke ta usa inibsinechul sababin orki kunkaifis Kayu labsi arifachisa nagenya fi tasgabbi ummata e gudaf wantef dinagden yomidame rakkoda wantef izin labsi arifachisa nanno oromia imota kanerga gamagame korate boda akkakafa mumurte susa adde adunyan ibsanijru ammaf barwachi sumani sa gafa lalamu sosochi dinagde nanno kenya specially nanno bratif biyatif hala waligelu ma sa gafa lalu murte sa dafi imma nanno kenya wajol qabate dinagde hal itu konkolata itu beh itu galu koridor gudan nukai sabuk swan juruf sosoci di negteratis dank umur dan daja demi kayada mukofoson ten rawi ni saat lekhalati kanang kallalame sir raw akak abuk ajelch nanu kenyawan itu amanif awas ni di negteri kesejuru dal dal kesejuru mu karabar baca saat ten di negteri kenya dal dal kenya skudat cuang abu Har kuma kanandura itu hujjah bani sanin ammas halu masanin deme garumo imma sakatta insa hujul kabate gaf hayyamamu namafis konkolata fis gaf hayyamamu sakatta insi cima sakatta insi konkolata sakatta insi nama sakatta insi tasa gagifamu akadandau hawas nikenya baru kabate chuda kan
Hoji Raulma, Lapsiari Fachisa Kanadalchise, Mirgina Moma, Kabajamu Akakabufi, Namni Kamiyu, Yeroto Anna Sirajal Olu, Mirgina Moma Sa Kabajamu Akakabufi, Yo Seran Alato Atamestae, Seran Alat Iban Ragae, Koren, Sadar Kabi Yarajal Kabe, Nano, Magalotafi, Hanga Anutafi, Hanga Gandota Tidire Wanjruf, Namni Kamiyu, Command Posti Kanan, Ibani Sarakanga Yote, Komisa, Efachu Kadendo, Hojimani Dire Kanjurutausa, Abana Langa Wali Galoromea, Adia Dunya Ahmed Ibsaniru. Kanagafa Jadamu Lapsi Kanakesati, Mirgun Hindange Families Tani Jurechu. In Nibramu Kewatakurus a date. Inhuman treatment kajadamu jechu namni gidran tanin qabamu akka hin qabne halan tanin qabamu akka hin qabne wankaw kanaf labsin kun serota kana yaadota kana dange sun dandawe jechu kanaf aske setirawata majira gafarawata muga dimmi mirga dimmi nama akuma be kamu kanan dras sirnuma idle ke setu rakon jira wantef rakko sera yokani mo tuma ero arifachisa kanas gafa hojir olu wontone titikon mumulachu dandaw garumo akata community dihatu korein komi jirawantef inuma korei komi kana wolit qabana baranga da misensi policy da misensi mo qamole partile siyasa workito ta kesis misensi jirawantef akata itti ilalamusun sirnanta e jirawantef namni qama qamni komi qabu namni komi qamu garasanit fide halit ilalamu mijja kante fi kan buuran tuma mewantef in ilalama isakatama kanarra darbe garu qamni angosa garmale fayedame mo akata tigafatamu tidandole lebsichuman kesati tae jirawantef talasan ilalama ichu Garene TPLF hanna fi samicha aka sirna motuma atti amane waggotan digdami torba fitto jecha kature ministeri magala fi misoma buura caltusani himane jiro biyonni gaf afrika dibba biyonni lita etiopia rani gahajrani stafsi sufto kumano jecho ka qabani si damane jiro hailu midaksa garen shururke sati TPLF murna hanna Samichafi gantummaadhaan jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu Itoophiyaa balaa irra buusee jedhan ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa adde caaltuusaanii. Dhugaa dubbachuudhaaf murni adda bilisa baasaa uummata Tigraay jedhee fi yaamu kuni isa ibsuudhaaf maalummaa isaa ibsuudhaaf jechi biraa barbaachisaadha na fakkaata jecha biraa barbaaduun. Maaliif jennaan takkaa arkameen beeku seenumaa addunyaa keessattuu. Senaadhaanis waa hedduuni beena addunyuma kamuu keessatti sadarkaa kanatti qaamni biyya tokko irraa uumamee biyya tokkoofiin hojjadha jechaa biyya tokkoon bulchaa bahe an qaama biyya kanaati qaamni ifiin ju'u sadarkaa kanatti deebi'ee wanni inni raawwate huniifi baay'ee amalli isaa gaafuma silaa maqaan isaa mootummaatu maqaa mootummaati biyya bulchaa ture murna hanni hojiidha jee amanu. Lixaa fi kibba Oromiyaatti uummata saamaa reebaa fi ajjeesaa kan jiru gareen shurur keessaa shanis gantummaadhaan abbaa hafuuraa isaa kan ta'e TPLF fi gadi mitii jedhan adde caaltuun. Wal fakkaatii wal barbaaddii jaa Oromoo dhugaa makmaaku waan wal fakkaatuutu wal barbaada. Hiriyaa keenyatti miti eenyummaa keetiin si himaanis makmaayisa Oromoo irraa tokko. Shaniin maaliif wayyaaniidhaan wajjin firoomteen? Waan isaa waliigalchu waan qabaniif shaniin gantuu waan taateef shaniin maqaa qabsoo uummata oromootiin bilisummaa uummata oromoodhaa daggala deebisuu qaama barbaadu waan taateef bilisummaa uummata oromoo barbaaduuf osoo hin taane qaamni muraasni wahii tarastii dhuunfaa isaanii giddu galeessa godhatan yakkamtoonni wali qabamanii hattuu keenya keessaatii wajjiinis ka alaatii wajjiinis waliigaltee uumuudhaan. Qaama jaarame malee qaama bilisummaa oromootiif dhaabbatee miti gantuudha shaniin mataasi. Biyyoonni lixaa tokko tokko garee shurur keessaa TPLF deeggaranii mootummaa uummataan filatame irratti dhiibbaa uumaa kan jiraniif dantaa isaanii qofa eegsifachuufis jedhaniiru. Gaafa isaan faayidaa akka biyyaatti isaan kontinentii Afrikaa kanarraa qaban galmaan geenya jedhanii gaafa yaadan biyyi jabduun faajjii bilisummaa uummata Afrikaadhaa taate. Baandaa uummata xaaliyaan adawaa irratti osoo meeshaa waraanaa hin hidhatiin meeshaa ammayyaawaa dhiisitiin meeshaa waraanaa taraallee hin qabaatiin harka duwwaa warri isaan salphisee baase biyya ammaas faajjii bilisummaadhaa taatee eenyummaasii akka biyyaatti kabachiifattee
sirna bulchiinsa mootummaa keessatti immoo seenaa yeroo dheeraadhaa qabdu Itoophiyaa ta'uun isinii beekamti. Yeroo isaan faayidaa isaaniitiif Afrikaa maanipuleet goona jedhanii gaafa seenan Itoophiyaa sammuu isaanii keessa dhufa. Kanaaf qaamni kamuu Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaadhaa dadhabsiisu hundi fira isaanii jechuudha. Dhiibbaan yeroo ammaa Itoophiyaa irratti taasifamaa jiru Itoophiyaa qofarratti kan dhaabbatu waan hin taaneef biyyoonni Afrikaa keessaayyuu biyyoonni gaanfa Afrikaa tokkummaadhaan ofirraa qolachuu akka qabaniis addee caaltuu hubachiisaniiru. Ani uummata keenyaafis wanniin dabarsu uummata Afrikaatiifis wanniin dabarsu yeroon kun yeroo carraa guddaan balballi Afrikaadhaaf itti banamaa jiru. Itoophiyaan gatii kafalaa kan jiru biyya isaa qofaaf osoo hin taane kontinentii Afrikaa kana dabalateeti. Lammiin Afrikaa mootummaan Afrikaadhaa hundinuu sagalee tokkoon biyya faajjii mallattoo bilisummaadhaa ta Afrikaa taate Itoophiyaa cinaa dhaabbachuudha qaban. Biyyi humna isiitiin kolonii jalatti hin jilbibbatin Itoophiyaa qofa. Itoophiyaa wajjin hiriiruun hegaree fuula duraa biyya isaaniitiifis murteessaadha jeetiin amana. Kanaaf Itoophiyaa cinaa dhaabbachuun dirqama ta'a. Kolonii lammaffaa biyya wanni kanarratti kontinentii kanarratti gaafa kanarratti akka hin deebiin Itoophiyaa cinaa dhaabbachuudha qaban. Itoophiyaan Adwaa irratti injifannoo Afrikaanota hunda boonsu galmeessuudhaan biyya of tuulummaa warra adii cabsiteedha. Birmadummaa biyyattii kabachiisuu fi rakkoo biyyattii aggaamamee uummanni tokkummaan ka'e akka qolatuu fi gumaachi aartiin qabu olaanaa ta'uun himamee jira. Sagantaan gumaata aartii raayyaa ittisa biyyaa deeggaru akeekkatee galmaa tiyaatira biyyaalessaatti gaggeeffamee jira. Tewoodiroos Tolaa dabalataa qaba. Biyya kootiif nan dhaabbadha kaayyoo jedhuun sagantaan gumaata aartii raayyaa ittisa biyyattii deeggaruudhaaf yaadame galma tiyaatira biyyoolessaatti qophaa'eera. Sagantaa kanarratti gootonni durii aarsan isaan tokkummaa fi birmadummaa biyya isaanii tiksuudhaaf kafalan ogeeyyonni aartii kunniin ogummaa isaaniitiin faayanii dhiyeessaniiru. Sirna kanarratti saasawwanii dadammaksituun namoota bebbeekamoon dhiyaateera. Gaazexeessaa fi hojii gaggeessaa olaanaan dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Ahaaduu Xibabuu Ballaxe Itoophiyaan seenaa isheetiin qormaataaf kan harkan laatiin fakkeenya bilisummaa Afrikaanotaaf taate ta'uu ibsan. Kana keessattis ogeessonni aartii gumaacha qabaniin gootota biyyattiitii jedhaniiniiru. የጀግኖች ምድር መሆኗን በየትኛውም ኃይል ያልተደፈረች አገር መሆኗን እዚህ የኪነ ጥበብ ሰዎችዋም biyya goototaa ta'uu ishee fi dhiibbaa fi weerara diinaa kamiifiyyuu akka hin jilbeeffanne aartiinii fi aartistoonni biyyattii iddoo hundatti gootota kakaasaa onnachiisaa turan. Fakkeenyaaf barreessitoonni hedduun kan akka Sinidduu Gabruu fi kanneen biroon yeroo weerara faashistii xaaliyaanii adda waraanaa dhaquun gootota jajjabeessaa turan biyya isaaniis diinarraa baraaraniiru. Raayyaa ittisa biyyaa fi caasaalee nageenyaa kaawwanitti makamuun akkasumas deeggarsa barbaachisaa taasisuun hiree biyyattii nageessuudhaaf wabii ta'uun isaatiis ibsameera. Birmadummaa biyya keenyaaf caasaalee nageenyaa kanneen akka poolisii nageenyaa fi tikka odeeffannoo humna waraanaa hunda cimsuu qabna. Ta'uu baannaan hireen biyyattii rakkoo keessa gala. Gorsaan dhimmoota hawaasummaa ministeera muummee Diyaaqoon Daani'eel Kibrat yeroon kun yeroo itti dhiibbaanii fi hacuuccaan Itoophiyaanota irra ga'u itti hammaatee fi yeroo itti obsi lammiilee biyyattii dhumachuun Itoophiyaanonni ofirraa qolachuudhaan waloon ka'an ta'uu isaatiis yaadachiisaniiru. Hoggantuun biiroo aadaa fi turiizimii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Hiruut Kaasaa'u aartiin fayyadamuun kutannoo fi gootummaa abbootii itti fufsiisuun akka barbaachisu dubbataniiru. የሚያመጡበት ስለሆነ በተለይም አሁን ከገጠመን ችግር ለመውጣት ሁላችንም ኬሱማ ነሞኒ ኩተኖ ጎቱማፊ ሐምሌ ከኖረተኒ ጫልማቲ ያድገማ አርቲን ያቱኒዳ ረኮማ ኬሰገል ኬሳ በኦፊሲ ተውፍታፊ ወጉማን ተውቀባ ከና ጎቹፊሲ ሁንዱምቲ ኬኛ ገሄኑ ራኤ ገሞከባኑፍ አርቲን ቆደሳ ከበርሲሱፍ ከነቆጴስኒ ቅርቃር እንድትወጣ ሁላችንም የድርሻችንን መወጣት እንዲገባን ኪነ ጥበቡ እንዲያስተምርልን ነው ያዘጋጀ ነው። ሰገንታን አከና ኩን ኢቲ ፉፉኒስ አከ ቆጳው ዮ ሂመሙ ኦጌዮኒ አርቲስ ጋር አደ ወራናት ሶቾውን ራያቲ ሰብየቲ አከ ጀጀቤ ሱፎ ጀተሙስ ኢብሰሜራ ኢትዮጵያ አራኮ ሼ ሙደቴ ሁምና ኬሶ ሼም ፍራቾ አከ ዳንዴስ ሚኒስትሪ ዲማላ ኬንያ ሁበቺ ሰኒጅሮ ሚኒስትሪ ዲማ አላ ኬንያ ራሼል ኦማሞ ጊታ ኢሳኒ አሜሪካ አንቶኒዮ ብሊንከን ወጅን ኢብሳ ኬንናኒን ኬንያኒ አካ ኦላቲ ገመ ሁንዳኑ ኢትዮጵያ ካንዴገርቱ ተው ሂማኒ ጅሩ አወሉሲን ደብለሳቅ እንደሰራ
Minister Dimala America Anthony Blinken Dawanna Biyota Africa Sadit Titai Sufkar Orfatan Kalesa Kenya Dawachun Egalaniru Dawanna Kananis Dimotana Genya Ganf Africa Reti Presidenti Kenya Uhuru Kenyata Fi Angota Biyati Ojin Mariataniru Marichanis Presidenti Kenya Dawanna Tibban Ethiopia Titai Sanin Dimota Minister Mumme Ethiopia Abiy Ahmed Fi President Salawork Zawde Ojin Mariataner Reti Minister Dimala America Anthony Blinken Ifibsakenaniru Marichan Bodes Minister Dimala Kenya Rachel Omamo Gitasani America Anthony Blinken wajin gazete sitotaf ipsawolo kenaniru Minister Dimala Kenya Rachel Omamo gafi alayro Ethiopia ilalchisun diatef debi kenanin fal rakko ka mala osontane Ethiopiano tabratawo akkaqabu bachisaniru And friends and neighbors believe in the potential of their neighbor Michonni fi oloni rakko kana fal argachu fi humna Ethiopian qabdu niyamanna dukasa dabunisi ni danda majinne tiyamanna jabna fi bekum sammato Ethiopia amanu qabna sababin isaasi umarratti falirakko kana kannufu isanu marrai we must believe in the fortitude and the wisdom of the Ethiopian people akka ollat kenyan gama kamini yu Ethiopia kantum sisutawu minister demala kenya rachelo mamodu betaniru what we must do as neighbors is to support is to counsel akka ollat kangochu qabnu deggaru gorsu arka walqabanni gara kallatti sirritti akekuda rakkon kun golabame Ethiopian jabatte akka dabatu tasisa debite nagenya amansisa fisi kantum situtati ummata Ethiopia rai abdin kutannu Minister Dimala America Anthony Blinken rakkon Ethiopia fala kargatu tumsa presidentin Kenya Uhuru Kenyatta taisa jrandin kisi fataniru ministerich rakkinich akafuramu qamule nundu gara marit dufu qabu ya dejedu kanchalaki sanewtau dawanna Kenya taisanis tumuraniru Anthony Blinken dawanna yero jalqabaf Africa taisa jran kanan Kenya andabertet Nigeria fi Senegal akada watani mamera Motumane America fi medialene walla litala milene sani gara Ethiopia kanufne fidi ba tasisutti fufanijro tausla milene America stae biyota bro hololi daga turani fi dugane Ethiopia ke sajro ka walim fakane tau dawana Ethiopia ti taisani boda duga bahanijro Mukhtar Abdullah Warana Ethiopian gama kababiyachin olantuma sira kabachisuf murna TPLF irratiga gesa jirtun walqabate iban biyonni dia Ethiopia ran gahajran ammas akuma ittifettijram kesuma American mutanno yerodera giddu sentumman biyota heddu digun qabdun gocha digumsa Ethiopia ratra wachuf carraqin taasa jirtu salpamitim dula olola mediale biyota litande garamen iban gamasi motuma Ethiopia ratasfa majru jabayo taw kunammo murna shororka TPLF fit onne horun gocha biya igu rawachajiru akacime ittifuta seram itta mirganamo ma murnichan bakewanna annule amara fi affar qabate tirawata majiru america dabalate biyon diya fi dablen namo ma akasmas media lenisani akawanin agarre fi hindagenyetti callisu filatanirum kanamales waranichan lamilen annule amara fi affarra tplf fimbukan lakofsisani kan ummata wali gala tigray calu motumman ethiopia ipsakale sabasen bek seram taus america fi biyonni michuwan shelitabro dugajiru hubachun lamilef de garsata sun falafo jechura murnicha kallatti garagaran de garun motumma kuma churati tiyefataniirum american motumma ethiopia ratti ibaw muf de garsa murnichaf karale garagaran tasitun biyetti misesuma da abataldala qaratarra bilisa agwa kesa basufi kokkobbi kondalto tayrakauf dorsisni kesa jirtu salpamitim tibana mo kara embassy she finfinne jirun lamilen biyetti akka ethiopia ti banif yero lamaffaf waamiche de sun ibatasu itufteetim biyettin iba hakada besa ethiopia ratti tasitun cinatti waldabde qamole walwaranani marin akka furamuf ni hojjenna yadajedu yodaddebistu dagamam minister dimala america anthony blinken dawanna isani kambiyota africa sahara ngadi kalesa kenya tiyo egalan mari minister dimala biyatti rachel omamo walin taisanin rakkon ethiopia yaddo ganfa africa dajechun kara marin akka furamuf american kambarbadu tawu himanirum kanafammo waligalten warana dabu motumma ethiopia fi tplf gidduti akara watamuf carraqi Kenyan tasteef dinqisi fataniirum Blinken Marisani kanan qamulen hundi gara waltajji tribun naga akabusani fi qamule de ger sabarbadani fi de ger sidanga tokomale akada kabuf kan barbadan taw dubbatani turem gitisani Kenya Rachel Omamo Kenyan Ethiopia kesetti waligalte warana dabura wachun falajette kanamantu taw erun kunammo akamilkaof Kenyan Abdi qabachu imanirum gamabronammo American lamilen she Ethiopia da akabani fi wamichede sun iba Ethiopia ratastu yoyitfuftu falla isangaru lamilen bi
biyatti fi biyota diabro gara Ethiopia du fajran kan kondalton America jidani fi halli kabatama Ethiopia ke sejiru falla ta u himanirum. You know, responsibility and sometimes things maybe are a little bit hyped. Eyen midialen yero tokko tokko kayo matasani kabu akkasuma ittigafatama matasani sini kabu tariti fedin sani hordofto ta matasani calat torachuf ta udanda tariti mo ajanda do kata kan matasani skabachu sini malu mali fakkate imbe kumale dugal lafajiru fi midialen kanen wonti santam sasan gargari fakkenya fi wasdufu hiryo ta kotam bilbile gafadde isanis kotuna anjedan wonti unde asjirus namatti tola halana no jirus sosochone ilallera buna Ethiopia dan namami waqabus dugneera as wonti jiru nagata u dubbachun barbada warrawa Ethiopia dagaw barbadanif would like to kind of absolutely untrustworthy at this point and everybody I think most people in America realize that at this point oduwan America kesatti tamsaniyo ilalte amat oduwa manama intane tamsasajiru odu isani kanas namni amanu hinjiru akani yadutti lamilen America hedon hala jiru kanani beku wonti hasam fi dugal lafar jiru addadato hubachu dandenyera. I've got my eyes open, you know, I'm not stupid, so you realize that people have an agenda. Yogun ijanelalu wonta jirunu badde hangasmara wa hubachu firrakkadu midialen kun fedi fi kayo sani kabachu dandauta angaru erganas dufe wontin argenjiru worana kaba biyetti jirun garu ofe gannon akkabarbaachi su himamu mala American ipsero rairotti bastu waamicha nagenya fakkatulle odefannowan biyettin murnichaftum suje mulisan heddu of kesa kabam tatewan kunnini fi kannem bro amo American maqanaga kabachi sujedun tasgabbi gam fa Africa boresuf kutatte kawushe kamulisudam partleni siyasa nanno sidama kesa sochon la mileni Ethiopia biyala jratan media hawasa gara gara faydamun nuga Ethiopia hawasa dunya hubachi su qabu jedanelo Abdul Nasir Jamal dablat saqa partileen siyaasaa naannoo sidaamaa keessa socho'an haala wayitawaa biyyaa irratti tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii taasisaniiru. Godina sidaamaatti qindeessaan paartii Izeemaa obbo Ingidaa Warqee Asaffaa gareen shoror keessaa TPLF fi shaneen diinota alaan deeggaramuun ajandaa biyya diiguuf qabatan milkeeffachuuf biyyaa fi uummata irratti balaa aggaamaniiru. Lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan olola sobaa dhaabbileen sabquunnamtii biyyoota lixaa biyyattii irratti gaggeessaa jiran qolachuun cinatti afaanota garagaraa fayyadamuun dhugaa biyyattiin qabdu hawaasa addunyaa fi dhaabbilee idila addunyaa hubachiisuun itti gaafatamummaa isaanii bahachuu akka qaban waamicha dhiheessan. Bawichi aanu diyaasporaachi. Ya salaman self baye agaru ba Europa ba America mi yadaragu no Hawasin diaspora ala jiran hirira naga bi yota Europa fi America tigigi sajiran kana mujabe sani tifun nuga Ethiopia ba sumbe xisu qabum Ethiopia norana kana tidirqamte tikan sentim namunni bi yetana digu fergama badi qaban worana jel qabanin bi yettin dirqamamte worana ti sentim lamilen Ethiopia duga kana ba sun hubachi sun yirun ticarra qeta ti sun qabsa namam Durata aan paartii tokkummaa sidaamaa obbo Lammaa Oyaattoo gama isaaniin waraana gareen shoror keessaan TPLF biyyaa fi uummata irratti aggaamame qolachuuf sabaa fi sablammoonni biyyattii waloon dhaabbachuun hojii boonsaa hojjechaa jiru jedhan. Dhaabbileen miidiyaa fi gaazixeessitoonni biyyoota lixaas gocha badii gareen shoror keessaan TPLF biyya irratti raawwachaa jiru hubachuun uummata Itoophiyaa fi biyyattii cinaa dhaabbachuu akka qaban maqaa paartii isaaniitii waamicha dhiheessaniiru. ምዕራባውያን ጋዜጠኞች እና ሌሎችም አፍቃሪ ህወሓት የሆኑ ጋዜጠስቶን ቢዮተ ሊጣ ከነምቹ ወንቲ በልፍታኒ ነሞን ዱንፋፊ አብለን አከሱማስ ሞቱሞን ያደ ኢሳኒ አከጅጅረተን ጋፈና ዳበተኒስ አከያደን ቢዮኒ አከ አሜሪካፊ አውሮፓስ ዱጋ ኢትዮጵያስ አከውበተኒፊ ድምቸስ ከሰዲበኒ አከላለኒፍ አከ ፓርቲ ተኩማ ስዳማቲ ዋምቸኒ ዲስና ለሚሊየን ኢትዮጵያ በያላ ጅራተን ዱለ ብርመዱማ በያፍ ደገር ሰመለቃ ፊሜሻ ታሲ ሰኒን ደበለት ሚዲያ ሐዋሳ ገረገራ ፈየደሙን ዱጋ ኢትዮጵያ ለፈረጅሩ ሐዋሳ ይድላ ዱኛ ሁበቺ ሱትራ ኤገመ ከንጀደነሞ ናኖ ሲዳማቲ ወልቲ ቀባን ፓርቲ ቢሊሱማ ፊወልቂጡማ ኦቡታደላ ጠናት የኢትዮጵያን ሀቅ ወደ ጎን ትቶ ምዕራባውያኖች በሚያደርጉት እንቅስቃሴ ቢዮን ሊጣ ዱጋ ኢትዮጵያ ጭናት ዲሱፍ ሰሶቺታ ሲሰኔፊ ሚዲያልን ኢሳኒ ወራና ኢትዮጵያ ይረትበነን ከራ ዲያስፖራን ኢትዮጵያ አለጅሩ ከነን ገሁምሳ በኩምሳፊ ማለቀበን ሚዲያሌ ከነን አደባ ኤክሲሱ ቀበን
Hoggansi olaanaan dhaabbata dimokiraasummaa tokkummaa uummata sidaamaa obbo Dassaalany yoo ta'a lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan dhimma biyyattii ilaalchisuun oduu sobaa miidiyaaleen alaa tamsaasan hordofuun dubdeebii seera qabeessa itti kennuun dirqama lammummaa isaanii akka bahatan dhaamaniiru. Yeroo ammaa piroopagaandaa biyyoonni lixaa qabatanii Itoophiyaa irratti gaggeessan hordofuun qolachuu qabu. Lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan birmadummaan Itoophiyaa akka hin sarbamneef diinagdeen piroopagaandaa fi loojistikii deeggaruu qabu. Mariin ministeerri muummee Abiy Ahmed pirezidaantiin Keeniyaa yeroo Keeniyaataa fi muummicha ministeera Kaanaadaa Justin Trudeau waliin taasifame milkaa fi walitti dhufeenya biyyoota lamaanii irratti kan xiyyeeffatedha jedhan ministeerri dhimma alaa. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dhimmoota ijoo torbaan irratti miidiyaaleef ibsa kenneera. Fayyira Marga. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Diinaa Muftii ibsa torbanii miidiyaaleef kennaniin torbee kana marii ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed pirezidaantii Keeniyaa Uhuruu Keeniyaataa fi ministeera muummee Kaanaadaa Justin Trudeau waliin taasisan milkaa fi walitti dhufeenya biyyoota kanneen irratti kan xiyyeeffate ta'uu himaniiru. Jidduu kana pirezidaantiin Keeniyaa dhufanii ture isaan muummicha ministeera Itoophiyaa wajjin haasaa deemsanii jiru. Haasofni sun walitti dhufiinsa biyyoota lamaanii Keeniyaa fi Itoophiyaa jidduu cimsuu akkamitti akka danda'amu lammummoo wanta biraa wanta nageenyaa fi tasgabbii afoo kanaa ilaallatu irratti mari'atanii jiran jechuudha. Kanaan ala muummichi ministeeraa muummichoota ministeerota Siwiidinii fi Kaanaadaa wajjin telefoonaan haasa'anii jiru. Wanni irratti haasa'anis akkamitti biyyoota Itoophiyaa fi biyyoota kana jidduu walitti dhufiinsa hariiroo jiru akkamitti akka cimsan irratti mari'atan jechuudha. Haala yeroo biyyattiin keessa jirtu walqabatee labsii yeroo muddamaa biyyattii labsiteen lammiileen biyyoota alaa dhiibbaan ragaa jira jedhanii himataniiru kan jedhan Ambaasaadar Diinaa Muftii. Haa ta'u malee imannaan lammiilee kanneenii soba kan ta'ee fi lammiileen biyyoota biroos ta'ee namni kamuu seerota labsii kanaan walqabatee ba'an hojiirra oolchuuf dirqama akka qaban ibsaniiru. Lammiiwwan biyya alaa jiran warri dhaaba adda addaa keessa hojjetan embasiifaa keessa seeraan ala poolisiin nutti bu'ee nu rakkisa jedhanii wanna tokko kaleessaa turanii wanni haalli jiru seeraan ala abbaan fedheelleen tuqamu garuu seera biyyaa namni cabse afoo seera biyyaa namni dhaabate seeraan hin gaafatama abbaa fedheellee yoo ta'ee seera biyyaa eeguu qabanii kabajuu qabanii ka jedhutu jira. Dhimma keessoo Itoophiyaa mudateen biyyattiin wayita tarkaanfii seeraa fudhachaa jirtutti dhiibbaan biyyoota alaa fi miidiyaalee isaanii cimeetti fuu ibsarraatiin kan himan dubbiimaan ministeerichaa Ambaasaadar Diinaan biyyoota lixaas ta'ee miidiyaaleen isaanii dhimma Itoophiyaa walqabsiisuun gabaasni gabaasaa jiran waan ragaa dhabaniif osoo hin taane itti yaadanii maqaa biyyatti balleessuuf kan hojjechaa jiran ta'uu himaniiru. Miidiyaaleen dhugaa Itoophiyaa dhoksanii fi sobaan maqaa biyyaa balleessaa jiranis gocha kanarraa kusachuu akka qaban dhaamaniiru. Biyyoota tokko tokko miidiyoon guddaan tokko seeraan ala haala Itoophiyaa keessa jiru ibsu irratti bobba'anii jiru haala hin jirre wanta hin jirre jechuudha. Wanta kijibaa fakkeessanii fakkeenyaaf magaalaan Finfinnee fa'a marsan ta'e maal akkas ta'e kun akkas ta'e kun bade kun dhume kun bade biyyarra waan akkasii waan hin taane hafarsaa turanii kanarra dhaabuu qaban of eeguu qaban ka jedhu jira. Miidiyaawwan kun wanta amma isaan kijibni isaan amma olii gad oofan kun fedhii abboota isaanii wajjin akka deemu fedhiin kun immoo biyyoota tokko biyyoonni kunis haala Itoophiyaa keessa jiru garan taaneen argisiisaa warra juntaa kanaaf dargaggeessa kennuudhaaf fedhii qaban irraa waan ka'e jechuudha. Innis sirraa'u qaba waan jedhu kunis akka ibsamu barbaanna jechuudha. Dhiibbaa biyyoon lixaa fi miidiyaalee isaanii Itoophiyaa irratti gaggeessaa jiran kana lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa balaaleffachaa fi deeggarsa garaagaraas biyya isaaniif taasisaa jiraachuus Ambaasaadar Diinaan himaniiru. Lammiiwwan Itoophiyaa biyya adda addaa jiran fakkeenyaaf Beeljiyam, Luxembourg, Neezerlaandis, Faransaay, Jarman, Siwiizerlaandii fi Xaaliyaan, Ispeen ta'an biyyoonni tokko tokko Itoophiyaa irratti fe'i hin taane fe'uudhaaf yaaluun isaanii seeraan ala jedhanii balaaleffatanii jiru. Lammiiwwan Itoophiyaa Landanii fi Landin keessa jiranillee hidha laga Abbayyaatiif maallaqa guddaa gara biliyoona 11 baasanii jiru. Lammiiwwan Itoophiyaa Suudaan kibbaa keessa jiranis wal ga'anii akkamitti biyya akka gargaaran
ummati isaani akkatti gargaaran irratti marii deemsanii jiran jechuudha. Lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraa keessa jiraatanis hojii dippiloomaasii mootummaan hojjeteen torbee kana gara biyyaatti deebi'uu isaanii ambaasadarichi ibsaarraa keessatti kaasaniiru. Dargaggoonni godina Jimmaa dhiiga keenya biyya keenyaaf jechuun raayyaa ittisa biyyaatiif dhiiga arjoomanii jiru. Dargaggoonni aanaalee godinaalee hundarraa walitti baba'anis haala yeroo nageenya biyyattii irratti mari'atanii jiru. Gabaasa waajjira kominikeeshinii godina Jimmaa hawwiitaaf saqindeessiteetti. Dargaggoonni godina Jimmaa aanolee hundarraa walitti dhufan haala yeroo biyyattii irratti mari'ataniiru. Dargaggoonni kunniin raayyaa ittisaa birmadummaa biyyaa kabachiisuuf dhiiga isaa dhangalaasaa jiru cina dhaabbachuuf dhiiga isaanii arjoomaa akka jiran himaniiru. Dhiiga keenya raayyaa keenyaaf waan jedhu sana dhaadannoo godhannee akka dargaggootaatti dhiiga keenya kennuu qofa osoo hin taane geessa hedduu ijaarree ammas kan gara raayyaa ittisa biyyaatti makuudhaaf sochii irra jirrudha jechuudha. Murni garaa qofaaf fiigu. Waan adda addaa holola adda addaa guuttatee daandii barbaade irra deemee biyya jeequudha deemu kana iddootti galchinee akka dargaggeessa tokkootti makalaakiyaa cina dhaabbannee hiriirree biyya keenya ni eegganna. Dhiigni koo raayyaa ittisa biyyaa keenyaaf akka ta'u raayyaa ittisa biyyaa keenya adda waraanaa dhaabataa jiru waan ta'eef nuyi immoo asteenya dhiigaan deeggaruu birriidhaan deeggaruu dubartoonni haadha dhugootaati waan taateef. Dubartoonni eessatti iyyuu humna raayyaa ittisa biyyaa caalaa eenyuuf iyyuu haadha gootaa waan taateef dhaabbileen keenya kanarra jabaachuu qaban jedha. Raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaan bakka jirutti deebinee qe'ee keenyatti deebinee ijoollee keenya gurmeessinee akka isaan gara raayyaa ittisa biyyaatti makamanii biyya isaatiif waardiyyaa dhaabbatan gallee ga'ee nurraa eegamu hundayyuu ni ba'an. Kan achitti rasaasaan rukutamaa jiru lubbuusaa biyyaaf wareegee jiru. Cina dhaabbachuudhaaf kana bira darbeellee boorummoo kan hanga lubbuudhaan bira dhaabbachuutti jechuudha. Kanaaf of qopheessee waan hin jiruuf. Yeroo dhiyoottis raayyaa ittisa biyyaatti makamuuf murteessuu isaanii dargaggoonni kunniin ni dubbatu. Waan gaarii argachuudhaaf qabsoo barbaada. Bakka qabsoon hin jirretti siluma gaggeessummaan hin barbaachisu jechuudha. Wanti tokko rakkoon hin jiraanne. Yoo rakkoon jiraate immoo caarraatti jijjiiruudha. Caarraa kana waan argamne nutu abbaa seenaa ta'an jechuudha. Seenaa gaarii. Warra taaddee birruu qofa odeessotu hin taane nutis warra seenaa hojjechuudhaaf akka jira taaddee ta'uudhaafi qophiidha. Asxaan iduun immoo fokkuu waan ta'eef kutannee ka'uudhaan an abdiin hin qabu amma yoo hindi ta'e deeggarsa barbaachisu nan godhaa hin barbaachisa taanaanis deeggarsas ta'uu deemsasa ta'uu gara kootiin an deemuudhaaf qurxiidhaan jedha. Hundi keenya onneen yoo dhugeessitti nuumam jaalala biyyaa jechuun yoo walii gabatti hin kanfalle salphaatti jaalala biyyaa jedhee wanti argamu hin jiru jechuudha. Biyya namni biraa namaaf eeggate jiraachuu hin danda'amu. Bulchaan godina Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir gareen Shororo keessaa TPLF fi shaniin dhiigni uummataa dhangalaasan osoo hin qoorin yeroo xumuraaf barbadeessuuf dargaggoonni godinichaa hundi gamtaadhaan raayyaa ittisa biyyaatti akka makamaniif waamicha dhiyeessaniiru. Nuyi warra dhiigaati juuntaan jaallattu jibbisus. Kanaaf oggaasanan kana gad hin teenyu. Kana malee karaa garaa jabina qabuun addunyaa irratti illee seenaadhaan kan barraa'e. Raayyaa ittisa biyyaa keenya nu ajjeesanii nu saamanii dhabanii raayyaa ittisa biyyaa keenya karaa garaa jabina qabuun gocha hamaa nurratti raawwatan. Nuti koo billaan waraannee jira ammallee dhiigni keenya coccoba moggaa 27 juuntaan nu waraante ammallee madaan keenya hin fayyine dhiiga nurraa yaa jira. Isee irraanfattee iddoo Oromoon biyya bulchaa Itoophiyaa ammatee ceesaaruu keessatti juuntaa jala galtee ergamtuu Gibsi saatee hadhagin uummata Oromoo. Godina Jimmaatti asuma Oromiyaa keessatti uummata Oromoo deebistee dubartoota keenya guddeechifte kanaaf sirriitti kan hubachuun irra jiraata waan. Daldaltoonni bulchiinsa magaalaa Roobee raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa barbaachisu hunda taasisuuf qophii ta'uu himanii jiru. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti mariin haala yeroo irratti xiyyeeffate daldaltoota magaalichaa waliin taa'ame jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Roobee Nuuroo Amaanoo qindeessera. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti mariin haala yeroo irratti xiyyeeffate daldaltoota magaalichaa waliin taa'ameera. Mariin kun nageenya amansiisaa itti fufiinsa qabu horachuun hojii birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti daldaltoonni ga'ee isaan irraa eegamu akka bahataniif qophaa'uunsaa simameera. Maricha irratti daldaltoonni sochii hojii misoomaaf taasisaniin cinaatti labsii yeroo atattamaa hojiirra oolchuu, tasgabbii gabaa uumuu, deeggarsaa fi tumsa raayyaa ittisa biyyaa keessatti adda durummaan qooda isaanii bahachuu akka qaban ibsameera.
دلدلتوني مرچرات تهرماتن وجينا جينيا في جار سبيا كيستي تكوما كي سوچ امسو مرتي ساكة تهيمون رايات سبيا برمدوما بيا كبچي ساجروف ديگر سافي توم سبرباچ سوندا كتاسي سندوبة تنيرو دلدالا مغالا روبين نجيني هجرات وجتتي بوبا ايكا غلو نغا وليني واني هندو كبيني كينيا بيا ولي وانتا اف بياف وان انتاني كبيني كينيا الليمت كبيني بيا الليمت رايا اتسا بياتيس اكا دلدالا مغالا روبتين وان قبن هندانو چناجر رايا اتسا بياتيف جهي وان ردو مرايو دي قرو راف والغي رت رت ودي قلي جر كنافو وان قبن دي كرسكنا اكا قول مرتو تمسا اكا قول والداد ابنين اللي برغارسا كرسنين چمسنی انگی گیسنی جچود دلدلان کرا گرمائن تو کمائی سا چمستے کامیرو اما علافی کے سنکندائی بی یدی گفت تافتا جرو درد آب بچو کبا کنجد نمو کنتیبا بلچین سمگالا رو بے ابنگاتو موتو ماتیم گرہ نگی جتو سے نگی جنگی ست تو کو اوپی ہو بگنا اوپی ہو گا فجن نمیلین شنطا مگا اگم اوپی بایی نکی ام نکی نگم بی تو کمہ کی نگم بی Ufijaru ke nyagambi, gapi kami, kami serifat juga menambah. Namun ke nyawalulah ni kacati je. Gapa nak ke nyanyi ni? Mana ke nyanyi kuku famit? Wallahi kuku famit? Magalai kuku famit? Nano kuku famit? Hangga biji ibu tu. Sadaka, digas, loni, rejo, wajjual kabar, kunini barbajas. Afrafara timalak, Akka magala robet goti charayat sabiya bir maduma biya kabachi suf dal tota dabalatek amuli hawasa garagara ra birri miliyana soddama walo litik abuf koreen hundaye hujjatama akke juruhi manirum. Malaki rabarimutu miliyana soddama akka magala kenya. Hujjata minda sapasati di pakimni. Daldala sadarkana wali galak akka magala kenya tikam. Nami nippa la maafi soddami afur. Daldala sadarkan bank jumpa sadi kurahu. Daldala sadarkan cang kuma afuri otau. Kada hunda rabat tiga di sini. Amo alamat. Yonan den bijaf dur. Yonan damne astenye dike sakin. Gabas nikunka wajirat imyoto communication imyoto mabul chin samagala robetim. Jumtan TPLF خالصس دينا امه اوروموتي ادل دينا امه اوروموتي دينا سبب سبلمي مانيتنا هنا لاتيتنا هنا انسان تقدم اكسيت اناجرا واكسيت اناجرو كانا انقمنا انقنا والقبنه والجال النار كوالكسنا قنه موت ما كان جنا هندابت المو كان كوتس كننا تشي كبا حمص يوبر باتشي ساتاي منا حمص جولي دي راله من كبا او كننا ننكنا Ovi fi galak apa sih? Ojo dan nak embera dah benda. Ilman Kenya, nui phone Kenya, demi Kenya ni dan galaji ruwetu. Waktu kuman raf kusan numpam. Kahai ojo dan macu. Abadan beri danis, abenya Kenya nis, uang kam nun hingar garanu. Dua ratus dolar aku, yau aku teh, aku teh gama. Yau ke nu teh, ke nu teh gama. Karena hunda nu yu hingar gar. Wajane sih cium bulci tu. Waktu kuman kam nu mali nu indak gar gara. Tisara ya biya kan engar gara buket aben nama lino. Biya tena hingga faran dubin duran nugal tengir revi nugal te revi dubin nugal te. Tanaf junta SLF Enwar jen ansani nudi himbar bade sirai. Juntan TPLF خالصس دينا امه اوروموتي ادل دينا امه اوروموتي دينا سبب سبلمي مانيتنا هنا لاتيتنا هنا انسان تقدم اكسيت اناجرا واكسيت اناجرو كانا انقمنا انقنا والقبنه والجال النار كوالكسنا قنه موت ما كان جنا هندابت المو كان كوتس كننا تشي كبا حمص يوبر باتشي ساتاي منا حمص جولي دي راله من كبا او كننا ننكنا Ovi fi galak apa sih? Ojo dan nak embera dah benda. Ilman Kenya, nui phone Kenya, demi Kenya ni dan galaji ruwetu. Waktu kuman raf kusan numpam. Kahai ojo dan macu. Abadan beri danis, abenya Kenya nis, uang kam nun hingar garanu. Dua ratus dolar aku, yau aku teh gama.
yo kennu te es kennu te gam kana hunda nu yu hingargar wayane si cinum bulcitu wa to ko wan kamnu malinu ndagargarra tisara yabiya kana hingargarra bukeda banna malinu biyatena hingafaran dubbin duran nu galte ngir revi nu galte revi dubbin nu galte tanaf junta eselep en warajen ansani nu hingbarbadesna Misensonni raayyaat saa duraanii mootummaa adda waayii TPLF'n hoogganamuun hojii isaaniirraa hir'ifaman gara adda waraanaatti duuluun birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti gahee isaanii baachuuf gaaffii dhiyeessaa jiru jedhamee jira. Deeggarsa gama maraan raayyaa fi taasisaa kan jiran qindeessituun waldaa deeggarsaaf misooma raayyaa miseensota raayyaa duraanii Damee Adamaa Asraat Nugusee duuluuf qophii ta'uu himanii jiru. Ababaa Hiikkafanii. Asraat Nugusee jedhamu miseensa raayyaa ittisa biyyaa duraaniiti. Weeraraa Siyaad Barree Itoophiyaa irratti taasisee qolachuuf waamicha biyya baraaruu mootummaan dargii taasisee ture fudhatanii dargaggootaa fi shamarran humna weeraricha Itoophiyaa keessa hiriyanii biyyaaf gumaacha olaanaa ba'an keessaa isaan tokko. Somaaliin biyya keenya warra arte akkuma ammaa kana waamichi biyyaaf akka duul waamichi nu godhame jechuudha. Waamicha saniin. Haati too mana keessa isin gateen deemaa jette ati hin deemtu nuti deemannee mana tokko nama shantaanee ba'an ana dubartiin takka dhiirri immoo afuri nama shantaanee baane. Mengistuu Haayilee Maariyaam basked in glory. Ta'us mootummaan dargii kufee mootummaan Adwaayee Abbootiin hoogganamu aangoo biyya bulchuu akkuma qabateen raayyaa duraanii diiguun bittimse. Nuyi an bittinneesse wayyaaniin bara 1983 isa bittinneessuun Itoophiyaa bittinneessuu isaati. Maalifuu inni biyya bittinneessuuf karoorfatee dhufe. Miseensi raayyaa duraanii Asraat Nugusee amma waajjira deeggarsa. Fi misooma raayyaa duraaniitti qindeessituu Damee Adaamaati. Biyya ofiitti ol homtuu hin jirus jechuun raayyaa ittisaaf deeggarsa gamaraa taasisuu irratti argamu. Mootummaan waamicha biyya baraaruu akkuma taasiseenis miseensotni raayyaa duraanii duuluuf galmaa'uu isaanii fi galmoofnee qofaa maaliif hafna? Maaliif duullee biyya keenya hin baraarru? Gaaffii jedhu dhiyeessa jiraachuu siman. Biyyi keenya hundaa ol anaa ol lubbuu tiyyaa ol hoo biyya qabaanne sanyiin keenya irratti marga hoo biyyi hin jiraatin garuu sanyiin qabnu jechuudha. Sila kanaatiif biyya keenya hundaa ol olchina hundaa ol hoo biyya qabaanne wanni hunduu jira jechuudha. Akka keenyatti raayyaan ittisa biyyaa duraanii sun har'as biyya kooti nan du'a homaan barbaadu ishiirraa ishiinuu qabeenya kiyyaa maaf nu waamne galmoomne maa nu waamnedhaan amma eegaa jiranii ani sanaan eegaa jiru galmaa'ee amma waamichi naa godhamutti immoo. Warra waraanarra jiru warra duularra jiruuf galaan qopheessaa jira jechuudha amma asitti argitan maallaqa kootis kennaan jira humna kootinis immoo waan hojjetamu irratti hirmaachaan jira jechuudha. Siyaad Barree Somaaliyaa guddittii ijaaruuf loltuu dachaa loltuu Itoophiyaa ta'uun Itoophiyaa kan weerare yoo ta'u waamicha biyya baraaruu mootummaan dargii taasiseen loltuun Itoophiyaas lakkoofsa loltuu Somaaliin qixxaatee akka ture seenaan ni yaadachiisa. Waamicha biyya baraaruu dhiyeenya mootummaan taasiseenis lammiileen miiliyoonotaan lakkaa'aman leenjii loltummaa fudhatanii raayyaa ittisaatti makamuun duula biyya baraaruutti argamu. Araat kilootti kan argamu mana kuusaa qabeenyaa mana lubummaa ortodoksii tawaayidoo keessatti rasaasni 1800 ol kaa'amee ture eeruu uummataa fi sakatta'iinsa poolisii hin qabamusa komishiniin poolisii magaalaa Finfinnee beeksiseera. Dabalataanis saanduqni rasaasa lamaa fi qawween tokko argamus poolisiin himeera. Dhimmichaan walqabatee namni tokko to'annoo jala ooluu qorannoo irratti taasifamaa jiraachuunis himameera. Gareen shororkaa keessaa TPLF meeshaa waraanaa mana amantaa garaagaraa keessa dhoksuun hojii shororkaa fi dhimma bahaa turuunis eeramee jira. Kana malees garichi namoota dhuunfaa maqaa amantaan socho'an akka ergamtutti fayyadamuun namoota nagaa irratti haleellaa raawwachaa turuun isaas eerameera. Hawaasni shira garee kana hubachuun eeruu kennaa jiru hojii milkaa'aa ta'ee hojjetamaa jiraachuunis komishinichi beeksisee jira. Hawaasni magaalichaas dhimma shakkisiisoo wayita argutti qaamaan yookaan bilbila fayyadamuun eeruu kennaa jiru cimsee akkatti fufu poolisiin magaalaa Finfinnee hubachiisee jira. Odeeffannoo kana poolisii magaalaa Finfinnee irraa arganne.
Dhalattoonni naannoo Affaar magaalaa Finfinnee jiraatan akkaataa uummata Affaar sababa waraana TPLF rakkoo fi saaxilaman deebisanii dhaabuun danda'amu irratti Finfinneetti mari'ataniiru. Koreen deeggarsa walitti qabuu hundaa'uun hojii galii walitti qabuu kana kan hojjetaa ta'us marii kana irratti himameera. Dabalata Saaliyyuu Daddafoo qindeesseera. Gareen shororkeessaa but naannoo Affaar weeraruudhaan namoota nagaa hedduu ajjeesuun qabeenya hedduu barbadeessuun isaan kaan saamuun uummanni Affaar sababa waraana kanaatiin rakkoof akka saaxilamu taasisee jira. Uummata sababa waraana kanaatiif rakkoof saaxilaman kana deebisanii dhaabuudhaaf akkasumas gargaaruudhaaf dhalattoonni naannoo Affaar magaalaa Finfinnee jiraatan mana maree bakka bu'oota federeeshiniitti wal gahuun marii geggeessanii jiru. Marii kana irratti barreeffamni qorannoo sababa waraana kanaatiin naannoo Affaaritti miidhaa qaqqabee ibsu dhihaachuun mariin irratti geggeeffamee jira. Afayyaa'iin itti aantuu mana maree federeeshinii aadde Zahaaraa Ahmad mariin kun kaayyoo lama irratti kan xiyyeeffateedha jedhu. Hulatti alama yaaza nu yeezaariw sabsabaachin yemjemmariyaw yetafanaqqalutin ndeetin nadaggifna. Walgayin keenya harraa dhimmoota lama irratti xiyyeeffata. Kaayyoonni ni duraa lammiilee qe'ee isaan irraa buqqaan akkamiin gargaaruu dandeenya kan jedhu yoo ta'u, kaayyoonni lammataa immoo nageenyi erga bu'ee booda lammiilee kanneen akkamitti deebisnee qe'ee isaaniitti akka dhaabbatan taasifna kan jedhudha. Dhimma kana waldaa misooma Affaar wajjin ta'uun kan qopheessine yoo ta'u, dhalattoota naannoo Affaar dabalatee uummanni bal'aan akka hirmaatu taasisudha. Mariin kun geggeeffamuun barbaachisaa ta'uu dhalattoonni Affaar magaalaa Finfinnee jiraatan waltajjicha irratti kan hirmaatan ni dubbatu. Walgayiin kun guddaa isii waan lama. Tokko wayyaanee juntaa Huseen wajjin Affaar bira hiriiree akkamitti lollaa. Lammaffaa jiraattuu Addis Ababaa taannaan Addis Ababaallee qarqaaruudha. Achiis maal godhuu dandeenya? Wayaa, nyaataa, maariyoo maallaqaan waan fedhu hunda maal godhuu dandeenya jennee marii seenne. Rakkoo bal'aatu uummata Affaar irraa gahaa jira. Waraanni guddaan achitti taasifamaa waan jiruuf uummanni baay'een isaanii buqqa'ee kun qe'ee ofirraa buqqa'ee akka hin tattaane waan ta'eef uummata kana gargaaruuf maaltu nurraa eegama? Maal gochuu qabna? Warri as jiran immoo gahee akkam taphatuu qabna? Isa juusan irratti dhalattoonni magaalaa kana keessa jiraatan wal ga'anii amma koree dhaabanii riisorsiin amma qabeenyi asirraa moobaalaayis ta'uu qabu kun akkamitti uummata bira ga'uu qaba? Manni horsiisee bulaa baay'ee miidhamaa waan jiruuf uummata kana gargaaruuf warri as jiran ga'een isaanii maal ta'uu qaba? Isa jiru irratti mari'achaa oollee jechuudha. Lammiilee Affaar sababa waraanaatiin qe'ee isaanii irraa buqqaan deeggaruu fi deebisanii dhaabuudhaaf dhimma dhalattoota Affaar qofa osoo hin taane dhimma lammiilee biyyattii hundaa akka ta'e marii kana irratti kan ibsame yoo ta'u, gargaarsi taasifamu kun lammiilee biyyattii hunda kan hirmaachise ta'uudhaaf koreen hundaa'uudhaan gara hojiitti kan seenu ta'uu himamee jira. Isa kana bal'isuu barbaanna. Amma koreen dhaabbatee jira. Koreen kun eenyutu as keessatti hirmaachuu qaba? Eenyutu hojii kan hojjetuu qaba? Eenyutu qabeenya kanammoo mobaalaayiz gochuu danda'a? Isa juusan irratti mariin bal'aan taasifamee waan jiruuf uummata nu gargaaruu qabu yookiin uummata nu gargaaruu qaban jennee yaannu irratti yaada kana dhiyeessinee gargaarsa uummata irraa gara uummata kaaniirratti akka ceesifnu hojii hojjechaa jirra jechuudha. Godina Shawaa Kaabaatti hawaasni milishoota nageenyaa eegsisuu fi bobbaanii fi duula oomisha walitti qabu akka eegalee himameera. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Giraar Jaarsootti oomishni milishoota 300 duulan walitti qabamuun ibsamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Shawaa Bahaa Mangistuu akkuma qindeessera. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Giraar Jaarsootti milishoota hojii nageenyaa eegsisuu fi bobba'anii fi oomishni sassaabamaa jira. Qonnaan bultoonni aanichaas milishoota hojii nageenyaa fi dirqama isaanii ba'aa jiranii fi oomisha walitti qabaa jiraachuu himaniiru. Karaa barbaachisaa ta'e jira. Kanaaf isaan aarsaa boonsaa kaffalaa waan jiraniif wanna barbaachisaa ta'e isaan duuba jirraa qe'ee isaanii eeguudhaan ta'ee
loni sani bobasu dante bishano basu dante wonna barbaachisa te dalla su pudanista e khara barbaachisa te hujjecha fi jirram kumargaa irtanitta milishota dirqamra jiranif kununsa maati sani te fi akkasumas mo qabeenya sani umisa sani kana sasawa fi jirraachu adde warana de maniru milishon kenya isanifis maati sanitis umisa sani sasamne maati sanitis qaye sanitis jolle sanis kununsine isanis dirmadumaa biyaati te mawante nusemoyu kenya dine duratan isani anisani tumure ammatan ummata moyu gurmofne dafne to umisha kenya kana sasamne odi dangenye akka gara gotarati sasabannu walin gurmofne jira godina shawaka batisi omishni milishota kuma jabdi batokof de mitorba nagenya biya exsof dulani hermanna ummatatin sasab majrachuni mameram itigafatam tundame jarsa siyasa godinicha adawa abdum akka godinicha te milishota nagenya biya exsof bobani fi awasni dulan omisha walittikabuni antum maisa garsisa jrajadan akka godina shawaka bat minisha kuma jaha oli kani ergama fi bobbe jiru minisha ergama bobbe kana fi mo akuma amadal salala jirtan hujin omisha sani akka kisasofne omisha sani sasabu gambratin mo dubarton lede kersa dadda waliti kabudan wano jetamu daqab akka hojjetani fi amalle akuma argar tan kana omishni sani lede sasaba majara jirtada ana grarjar sotse milishota dibasadid kama biyatif ojina genyatif bobbane fi gama hundani de gerstas fa majrachum itigafataman party baradna anicha obbo fiqadu dai manirum akana kenyet milishota dibasadif akuma magartan kana omishni sani sasaba matijra kharabratin de gersa sani matidaf de gersa godajira godamatijra kana fanga amma totqat milisha dibasadif dar hektari otqat hektari dibbasagaltami saddet taw hektari dibbasagaltami saddet milisha kana afsasaba bejira matim milishota omishni walitti sanif qab majrusim kan gamadan taw imanerum nama bolla ke sabu sudan morma kutudan ije jam sudan abba ijolle male ijolle abba male ambifte hada ajje sudan ijolle hada male ambifte wanjirtuf eni jal qaba qab son kenya shane ratti finin qaba shalif oromo ajje sanam no oromo qabsa onjir adunya kana ke satti namni saba sab qabsa saba sa kana ajje sun jirochu wori gamba manatina kani gubudan manajirenya gubudan kesuma hadoli hadoli akka horit qalani bakke darbatani kambusani nama jesu nama fannisu mana nama gubu qabeenya nama gubu jireenya nama baldeesu nama mo infannisu ingubu kan kolle kan ma kolle manniko kan gubate umna kenya qabeenya kenya rayati sabiya kenya deggeru dani jarreti kana mo balale fachu dafi hunde ra dabamsi su dafille shane no umma toromo bakkam budu shane kan oromo miti abawo shane jere qamno wa mu kuni yomi umma toromo bakkam omisha buna kudrafi mudratin walke sama kuno jechun bua qabesa akate qonnan bulata ibo ababulgu himanejro obbo taibon tofta omisha qonna kana godina jimma ana gommati hojira olcha kanjira yotou malakanan buna kudrafi mudra qulqulina omisha jirachu itivitti manejro aliye daddefo qonnan bulaka kana dubbisun gabas qindese qaba makanko tayibo babul gunjerama gandako isejja ana gumma godine jimmat aye kabenjiko ofma fujenna mati dawjuno jenna jolleri dawjuno jenna buna damne gesibnerra basinisjira akko biyettit hojjetarra bunas jellisis akko misin argitan beledujir hojjetatu majerra bunis buna nalat pape shonkora muzi mango anakasi dutandra jallisina jallisinko garagadi kanaratte lafa hektara shamuratte wanakasi dutandra hektara sudduma ftuqadokko kabenni edon eriangun kanjuru hoji kana barakuma lamaf sadde tambuna kana dabu jammare ogashana fala ogasadit kenera misraci oga barengadas beredum bodde alanasi akuma kilensate bunni badagudo chodumule beredura degarsi garamotumatin anan wajirri qonna nu gargaru ogoma jiru fani nu kannu nu wordofu nu mawjunojjetu gargarsi garasan anjiru garida
anga kapitalan tilmamu indendo buna kesha dibasa difoi na funan nada dibafoi in shantami wen jambare gara misrachu ti jambare shantami wen jambare dibafoi gale amma gara untara dibasa di na funan nada gara kharchi timong hunde bisne ga ambar anni sirida bunni lafumrat tujama abira gabe hamma funanu hamma gusku hamma story hamma khau dirasit Ogumu berbada, seri itu jucu berbada, zari gari jucu berbada, zari puna kena bekamada. Ilal letikan ni, ogi sah juno jenne. Akasumete kapten sa, buna beredu jucu lah, fedu beredu kau, fakka beredu tu kosku unda sa, ogumu berbada. Akas tu jenne kapten yeredar, kulkulan sah manaega, jowa kayu na thay semu, nam fedle, desmun furdat ega tu manjara. Bayera ujung kun askisat ana bicamidi, ani matadure ana teh. Mujallat mati ke nyadanu jolleri abiya jollembiya sundanu askes hujatani abani bukkesani malu jatun dayu hujatani ujinin share gunet kan fayda maru malu kubah gumiti. Nama danu rafi uji cara uji kan umne cuno. Galafur duratif kan ayadu bunuko ni utunu gurugrame biyalat urshafirula yau akuma namni gayar alminama biyabis busabu buha bufne. Furdat tu anggari lah, kami tu nu egnu, yo rabbi jadah. Dah tu sekiranya aduh, ya rokan afk endesine sunjumurin angka fusan siap. Orang mehat sochin nama afkon kolata hal kansasa diangka kuda tokoti, kami ture, kafamir. Karena insurer kesatih PLF ada warana hunda tu berbeda, kajuru tajajili komunikasi ni mungkin mabek sisir. Itu pernah rakoh sih muda tehum nak kisah sih fura coka dan desu minisir imalakinya imaniro. Aduh kenya itu yero kan atau lekap jam tu tak ada. Tapi kenya televisyen tu perarau yero kan afkin desa ni kan nama mati dah wata fakar tu ni.